ergaati ya dabarsuun barbaada ergaan dabarfatu barbaada jabaattu malee gaalli nalba'u gaalli hurbuma udaana oromooti hora dhuguus haya nyaatus soo gidda obaasanillee gaalli nalba'u hurbuma udaana malee kanaaf koottaa seenaa hundi keessanuuti dhaamsaan qabaa dhaamsi nan qabu dhaamsuma lamaan qaba oromooti dhaamsi lamaaniin qabu tokko waa'ee obboleessa keenya Hangasa Ibrahim kalee dhuga isa qofaami namni dogongore Hangasa Ibrahim qofaamiti namni dogongore heddu khabeeku garuu ni beekaa hubate garuu kalelle hubate hawgusille hubate ni jira beekaa wallaala qotataati fata daldalaa fi hunda oromoo dhiiraaf dubartii oromoo hundaatu dogoggore hoggaa harka isaanii ol qabanii karaa nagaati walitti ida'amna jaan dhuguma jenneet harka muraa fi harma muraa aanole calayi calanqo osoo lubbuun jirru asii gadiin awwaalamu irraanfannee dhuga jennee karaa nagaatiin isaanii wali ida'amna jennee jedhee namuu fudhate angaruu mataa kiyyatti hin fudhan akkatti gannan seenne wanni isaan ogguusan deemaniif sun maaliif jennaan namni waan dabren beeyin waan dhufaa taa'ulleen beeku waan keessa jirulleen beeku ijoollummaaf waan Hayila Sillaasee fi dargiin oromoo godhan hin wallaalle dargiin gaafa Hayila Sillaasee irraa aangoo fudhate mareen laaraashuu je dachiin tabbaa qotee haataatuu je oromoon teenya dachiin teenya jennee dachi gajjen dachii dhiisi ilma keenyaa'u kadhalle akkamitti garaddeeffannaa yaadaa turre kanaaf angaafa isaan karaa nagaati walitti hidhamna jaanillee hin amanneetti hin fudhanne hin liqimsine angaafasillee arrallee liqimsu borullee liqimsu biyyi keenya afaan qawweetiin cabte afaan qawweetiin deebiti afaan qawweetiin deeffanna biyya teenya kanaafu osoo nu ajjeesan osoo isaan ajjeefnuut biyya teenya qabatan isaanilleen akkatti nuti isaan ajjeefne san waan beekaniif jecha karaa nagaatiin biyya teenya tolaan nuun kennan kanaafu oromoon baha jirtu ka dhiya jirtu kan kaaba jirtu kan kibba jirtu Hangasa Ibrahim bira dhaabbadhu obboleessi keenya kalee akkuma namni hunduu dogoggoree jarri sun wanni isaan afaaniin jaansan dhugaasee itti seen amma garuu obboleessi keenya arkee jira waan isaan ta'an kanaafu marti keessan Hangasa Ibrahim bira dhaabbadhaa Hangasa Ibrahim tiisaa Hangasa Ibrahim ija teenya dhugaa jirtu waan isaan nurra diban waan isaan qabsaa'ota keenyarrallee diban ummata oromollerrallee diban Hangasa Ibrahim obboleessi keenya gabbaasi Hangasa Ibrahim leenca kalee nuttillee dhugaa hime waan gartee nullee qabaannu baannu waan ijji isaa gartee isatti mul'ate takka waan ifii inni gartee itti amanuu dadhabe takka nutti hime deebi inni arrallee immoo jarasa waan isaan dalagaa jiran gabbaasee hime abbootii gadaa oromoo tadhumti namni takkanim miidiyaan tokko irraan dubban Hangasa Ibrahim gabbaasee hime dhugaa jirtu ka isaan gartee an akka isaan jaansan hinjuu waraana bilisummaa oromootu fixee ka isaan jaan gabbaasee dhugaa jirtu hime jechuu jarri hundinuu hattuudha Hangasa Ibrahim yoona dhageesse Hangasa Ibrahim biraan naagaa jarri hattu kalee waliin nyaate walii sin darbu walii sin buusu jarri waliin nyaate waliin nu hataa ture wayyaanee wajjin isaan hundinuu warra wayyaanee wajjin nu qoqoraa ture nu ajjeesaa ture nu hidhaa ture nu saamaa ture wayyaanee jalaggan nu sakaalaa ture kanaafu hundi isaanii takka garaagarummaan qaban Shimallisii fi Abiyyillee kanaafu Hangasa Ibrahim ifeegi obboleessa keenya lubbuun kutten deebitu isin hundinuu oromoon hundinuu namni dhala oromoo taatan Hangasa Ibrahim eega Hangasa Ibrahim wardiyaan isaa
wardiyaan hangaasaa Ibrahim akka obbo Jowaar Mahammad wardiyaan xiyya uummata Oromooti jeesanitti wardiyaan hangaasaa Ibrahim isin ilmaan Oromooti keessattuu isin ummanni Harargee ilmaan Harargee hangaasaa Ibrahim eegaa hangaasaa Ibrahim tiisaa akka gaaritti hangaasaa Ibrahim eegaa hangaasaa Ibrahim tiisaa quba qabaadhaa kanaafu ilmaan Oromoo jabaadhaa haa jajjabaannu jabaadhaan isinin jaa kaan immoo waan tokko wanni isinirraa anjibbe ni jira keessattuu warreen obboleeytii teenya Aishaa Goobana jarana haala teenya gartee aarsitan isinitti aareetiin jiran Oromoon hundi namni dhugaa Oromummaan itti dhagamu seenaa isii beeku isinitti aaree jira kanaafu obboleeytii teenya isin hundinuu obboleeyyan dhiifama wal gaafadhaa obboleeytiin teenya nama dirree lolaa dhaqee hidhatee qawwee dhukaasee gaafa lolaa xaballaa kajaal guutamaa hawaasfaa wareegaman lola san keessa lola qaachan san keessa jiru jechuudha kanaafu warreen isii tuyxan deebi'aa dhiifama gaafadhaa obboleeytii teenya nurraan aarin atilleen bakka jirtutti nurraan aarinii bara lolaa kijibaa wal lolaa kanaafu hin aarinii jaala keenyallee asirra ooftanii warri immoo seenaa jaala keenyaa balleessuu barbaaddan nurraa dhaabbadha obsaa waan takka suutatti adda baafadhaa ifiin ololu ifii keenyaaf ifiin ololunyaa rakkinni hawaasa addunyaa kan biyyaas haa ta'u gandaas haa ta'u kutaas haa ta'u kutaa malees haa ta'u aanaas haa ta'u godinaas haa ta'u caffees haa ta'u rakkin bakka hunda keessatti dhalatuu danda'a hawaasa keessatti illee daangaa ooyiruu keessatti ni dhalata mana keessatti illee ni dhalata abbaaf ilma jidduutti illee rakkinni ni dhalata waan dhalatu sana immoo garuu dhugaa kijibaa suuta jaa hin jarjarina suutatti walii himne ofii keenyaa ulaa teenya cufannee diina fi gammachiisuu dhiifne ulaa teenya cufannee rakkoo jirtu san if baruu qabnaa jechuudha. Kanaafuu isin hundinuu waa hundaa'uu obsaa ankanumaan isiniin jaa angaruu wanniin isin dhaammadu hangaasaa Ibraahim Tiisaa wardiyaan hangaasaa Ibraahim isinii akka gaaritti isin keessattuu ilmaan Harargee hangaasaa Ibraahim mee waan takka haa ta'u mee waan takka hangaasaa Ibraahim namni baala tokko maddiyaa buusu mee nam tokkichaan isin ilmaan Harargee quba qabaadha dammaqaa guundan dammaytan isin guundaa'u dammaqaa nama keessan jabaa keessan tiiffadha. Kanaafuu naa galatoomaa naa jiraadhaa umrii dheeradhaa umrii naa dheeradhaa. السلام عليكم. كيف سبحان وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسمع هرميتين يا خبجم تجالة تمتورنا. نجا والله فيادات نجا قبضة. فياد الحمد لله نجانا قبضة. نجا كباسين نجا واي أبولي سكين ينجاسا إبراهيم راين دبتو جرا. Hangaasaa Ibraahim Tiisuu qabna hangaasaa Ibraahim eeguu qabna
hangaasaa qofaa miti ka dogoggore Oromoo beekaa fi wallaalaa hedduutu dogoggore. Kanaafuu hangaasaan keenya waan isaan ta'an arkee